Mee hubadhaa laala. Nu'u warra islaamummaa irra dhalatetu irra islaamummaa tana jabeessaara moo warra hadha islaamummaa qabate? Laala miidiyaa gubbatti. Laala sheekolee keenya keessatti. Sheeka islaamummaa keessa dhalatee irra guddatee qara'etu islaamummaa jabeessaara moo erga uummataan gahaara moo nama islaamummaa nama hoggaa tana islaamummaa qabate laalime miidiyaa gubbaa waan inni hojjetaa. Seenaa inni dalagaa. Anaaf si'ii arri itti baase maal dalagaa? Haga jaalallee isaaniitiin wal gananii hojii silaa duraan waliin hojjetan walirraa adda faaraqan takka ta'e. Rabbiin keenya al-akhillaa'u yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun ila al-muttaqin jarri asuma wal ganan. Asumatti wal ganan osoo guyyaan sun hin gahin. Kun ammoo maal agarsiisaa? Diiniin keenya immoo ol ta'uu isaa agarsiisa. Guyyaa san gammachuun nutti dhagahame waan silaa takka hin jedhamne. Waan haga yoomiillee nu keessaa hin baane jechuudha. Isa lammataa, uummanni akka guyyaa sanirraa duraan adada guyyaan jum'aa ga'uuf adada guyyaan gabaa ga'u karaa irra bahanii lallaban. Karaa irra deemanii uummata waamanii nama waan beekne kan sabbakan. Akka guyyaa sanii irraa guyyaa tokko namni tokko karaa irra bahee lallabee hin beeku. Hamileen isaanii Ilaa har'aa. Hamileen isaanii Waggaa 3, waggaa 4 ilaa har'aa namni guyyaa tokko namni uummata san jedhame guyyaa tokko katamaa keenya keessatti guyyaa tokko argamee hin beeku. Kun ammoo maali? Rabbiin keenya ammoo wal nu taasisee isaan nu jala gad taasisuu Rabbi nu agarsiise guyyaa sana. Isa lammataa, nutis achi irraan dhaabanne warra gaaf san ammoo achitti wal ganee nu isaaniin ala. Nu ammoo odoo seenne hin injifatamnu nama warra jedhe san kaanee itti dhanne. Maarree gaaf san akkana jettani. Nu'uun ala jettani osoo nu mari'atin jettani maarree marii isin hin geenne. Koottaa ammallee isiniif hinnaa nama biraa. Har'a mariin. Har'allee marii. Yoo barbaaddan waraqaa barreessinee ganda galchinee poolisa ramannee seeraan wal qabsiifnee. Seeraan wal qabsiifnee sagantaa kana geggeessina. Nu amma dhimmi nu isinirraa qabnu tokko hin jiru. Yoo isin bira dhugaan jiraatte dhugaa teessan fudhannee galuu. Yoo nu bira dhugaan jiraatte dhugaa wayii nurraa fudhattanii nagaa waliin jiraatudha malee koottaa ishee aadaa qabadhaa nu isiniin jechaa hin jiru. Akkana amantaa Dhugaa jirtu qofa akkana walirraa. namatti rarraafnee deemu osoo hin taane ragaa wal amansiifnee. Ragaa wal amansiifnee dhugaa jirtu bicha walirraa hubannee fuula nagahaatiin akkuma jirrutti waliin jiraanna jennee. Maarree eega kana gootan hin mari'annaa jedhan. Itti gaafatamaa keenya bira dhaqanu jedhan. Kaanee nama koree keenya waliin nama afurii shan taanee itti gaafatamaa bira dhaqna. Mari'adhee isin dubbisaa nuun jedhe guyyaa nuu qabeennee. Guyyaa nuu qabee guyyaa afurii shan dabarse. Ji'a dabarse, torbee dabarse. Gaafa kaan ammallee barbaannee barbaannee bakka inni jirutti bakka kana jedhee nama biraatiin bilbila nama biraatiin itti bilbilee kaanee itti dhaqne. Maarree ebaluu waliin nama kana waliin bakka akkanatti nu dubbisaa jedhe. Eessa nu dubbisi? Bakka nutti dhandhee fuudhee katamaa keessaa nuun bahatee laga nu geessaa jedhe. Bakka namni nagarra. Laga. Kaanee laga geessinee laguma kanatti bakkuma inni jedhe sanitti teennee waliin haasofne. Maarree eega kana barbaaddan. Nuti isiniin hin dhufnu. Aanaa irraa waraqaa barreessanii nu amma akka itti gaafatamaa aanaatti warri aanaa nu haa waamu. Nu amma aanaa kana jala jirra waan ta'eef aanaan hayyama aanaatiin koottaa nutti hin dhufne. Aanaan nu haa yaamu. Aanaan nu yaamee hayyama aanaa irraa fidattanii hayyama sanii nu dubbiftan malee nu amma isin magaalaa kana keessa osoo waliin jiran isin asii nu dubbiftanii asii isin waliin dhufne isin waliin haasa'uu hin Mariin dandeenye. isin yaamtanii fi marii wal wajjin Wal wajjin. wal bira qabnee laaluuti. Ka isaan jedhan immoo kallattii mootummaati. Kallattii mootummaati. Waa waajjira mootummaan. Maaliif ree isaan amma yaadni isaanii dhimmi kun yeroo dheeraa waan fudhatuuf milkaa'uu fi milkaa'uu dhabuu waan beekaniif isaan ammoo deebi'anii duuba waan biraa waan fiduu hedaniif gara sitti faalessa. Kana maal agarsiisa? Nu ammoo bakka kanatti dandeettii hin qabnu ammallee salphina biraatti nu dhufaa yoo waan kanaan faallessine malee jalaan baanu. Tooftaa ittiin bahuu malee uummata kanaan islaamummaan wal morminee dhugaa wal afoo dhaabannee injifatu abaduu hin dandeenyu sammuu isaaniitiin. Hin dabarre kanatti hin dhiifne nama keessaa nu dhiyaatu kaanee dubbifne. Maarree ani uummata irratti adda babaayii bahee hin dubbadhu manatti natti koottaa nuun jedhe. Manatti nama lama goonee itti ergine. Ani baataniillee nan himinaa an ammoo wanni isin jettan kun naa fudhatameera fudhadheera jedhe. Baatanii na himinaa. Baatanii uummatatti hin himinaa ani waan isin jettan kana fudhadheera jedhe. Yaa subhaanallah. Isa kana bira katare nama ilaa har'aa ustaaza keenyarraa bilbila fudhatee isaan ustaaza bilbilu jira. Jireenya hawaasummaa wajjin uumu. Jireenya hawaasummaa yaa Dubbiin taateef dubbiin taateef Taateef. maatii isaa Maatii isaatiin rakkate. Qabadhe haadha warraa tiyyaan maatii kiyyan na jalaa diigama. Ansaniif malee islaamummaan dhugaa ta'uu dhibbaan dhibbatti fudhadhee jiraadha. Islaamummaan dhugaa ta'uu argee yoo Jiruun na jalaa islaamummaa diigamuu irraa- qabadhee duniyaan na jalaa diigamti akiraan diigamuu wayya jedhee akiraa duniyaa filate jechuudha. Akkasitti taate. Ayyee. Kanaaf waan haganaattu jira. Kun ammoo kan ta'ee kun ammoo kan gahee sababa ustaaza keenya Xaalib Uriidallaa irraa kan dhufe. Kanaaf. Isaan waan haganaa kana yoo dalagan, amma wanni namni keenya hubatuu qabu, isaan waan haganaa kana yoo dalagan, ifa haganaa kana yoo isaan nu ibsan, nu ammoo maal ta'uu qabna? Bakka isaan dhaabatan kana dhaabachuu qabna moo Achi bira taruu. achi bira taruu qabna? Kun amma gaafii hunda keenya keessa jiru. Isa lammataa, yoo isaan har'a magaalaa Maraaroo dhufan, magaalaan Maraaroo itti hojjeta ji'a takka, gaafa isaan ji'a takkaan booda magaalaa san dhufuu baatan, yoo warri magaalaa Maraaroo sun achi dhaabete, ifaajeen isaanii kun bakka gaara moo bakka gahaan jiru illee gaafii keenya. Maaliif? Waan isaan har'a dalagan kana dhaloota dhaloota dabarsuun dirqama keenya. Waan isaan irraa baranne san dhaloota dhaloota dabarsuun. Ilaa Muusaa, achirratti dhalootaan dhaloota irraa dhaloota dabarsuudhaaf wanni nu eeggatu baay'ee. Ifaa ife waa ofii lafa soqachuudhaaf ifaa ife kana waan dur caalaa daballee ibsuu nu gaafata. Akkana jechuun waan jidduu kiyyaaf kan keetii qofa jechuudha. Akkana jechuun ifaa kana ka waa ibsaaru kana namni keenya ifama ife kana iyyuu dhaamsaara moo ibsaaraani anaaf si'iif gaafi, hordoftoota keenyaaf illee gaafi, itti deebi'aa isin yaada keessatti. Kana waan ta'eef, isa tokko nama kana jajjabeessuun nu bira jiraata. Hangafa waan hundaa dura nama ifaajee kanaa kana qabu jajjabeessuun humna qabnu, humna qabnu yoo jennu beekama. Ka waa mara dhabee waan isaan dalagan kana irratti hatta yoo mara naa gamte yoo share godhe, bilbila kiyya nama biraa biraan gahe, yookaan qaamaan yoo bira dhaabadhe, yoo bakka qaamaan dhaabachuu dadhabe bakka isaan gahansan waan qabu immoo biizinasaan isaan gargaare, nu boru maal taane? Isaan wajjin nama waa dalage taane. Yoo ammoo waan isaan dalagan kana dhiifnee, ifaajee isaanii kana dhiifnee, ifaa waan biraa dalannee, waan boru Rabbi biratti illee ajrii nu hin qabne ka dalannu taate, isaan irraa tarte waan isaan nutti geessan kana illee boru itti gaafatamuun keenya beekama. Waan isaan nutti himan kan isaan ta'u ofiitti itti gahan, nu ammoo itti gaafatamuun keenya dirqama. Kana ammoo hubatuun keenya dirqama. Kanaaf waa'ee amma isaan yeroo boqonnaa kana irratti kaasan kana irratti ummanni keenya waan kan hubatee, hayyooleen keenya kan yuunivarsiitii bahan kun waan kan hubatanii, hubannoo kan odoo walii kennini, afaan danda'u kan waliin baratu akka hiriyyaa isaati hiriyyaa ofii osoo barsiise. Nuti amma mee hubadhaa laala, nu warra islaamummaa irra dhalatetu irra islaamummaa tana jabeessaa moo warra hadha islaamummaa qabate? Laala, miidiyaa gubbatti laala, sheekolee keenya keessatti sheeka islaamummaa keessa dhalatee irra guddatee qara'etu islaamummaa jabeessaa moo erga uummataan gahaa moo nama islaamummaa, nama hoggaa tan islaamummaa qabate? Laalime, miidiyaa gubbaa waan inni hojjetaa, seenaa inni dalagaa. Anaaf si'ii arri itti baase maal dalagaa? Jaalalli uummataa qabu, ummanni inni kalee haadhaaf abbaan isaa osoo islaamummaan qabate, inni kalee islaamummaa qabate, har'a immoo inni islaamummataan irra wareegama. Daa'imni isaa ka hoggaa 2 gahin an islaamummaaf wareegama jedhee shahaadaa uummata qabsiisaa. Kana ammoo uummata keenya kana bakka jiru waan kana ammoo hubachuu keenya dirqama. Waan kanaaf ammoo xiyyeeffannoo osoo kennine. Kana jechuu barbaada. An amma osoo haasaa oolillee waan baay'ee, wanni ustaaza waan baay'eetu qaraa kiyya keessa jira waan ta'eef, waan hunda dura ustaaza keenya Rabbi nu haa tissu. Haazaa wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi. Maarree hawaasa keenya, dhaamsi obboleessi keenya nu dhaame dhaamsa hedduu garaa nama nyaatudha. Waa'ee ustaazaatiin wal qabatee, akkasuma waan daawaatiin wal qabatee, comparative isaan kennanii wal qabatee, akkamitti akka isaan aduwwii diinaadhaa mataa keessa cabsaaran keessa deemee waa baay'ee nu dabarse. Isaaf shabaabni islaamaadhaa, gareen shabaaba Rasuuli Rabbi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, namni an wajjiin lolee diinaa kana tarbaa fi tabba baase warra mataa gurraachaati jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wa sallam. Isaaf iddoo jirru kaka'umsa qabaachuu danda'uudha qabna. Akkuma ustaazni keenya dhaamsa amma nu dhaaman kana keessatti nu dhaamani. Amma sa'aatii raftii argatee boqannaa argatee jiru gale kana keessatti ergaa jajjaboo dhaloota obboleessa gandaa iddoo itti aanu sanii iddoo dhaqqabuun dhaamsa gahuu danda'uudha qaba. Taa'eetu manuma bunaa jala Amaariffaa fi Ingiliffaa fi afaanota baratee achumaa bunaa dhugaa oolaa, galaa, bulaa, rafaa, ka'aa, hanga gaafa iraftii ofii fixatee gibbii deebi'u eeguu danda'uun qabu. Shabaabni keenya ka'aa, asumaan viidiyoo kana iddoo ga'uu qabu hundaan nu gahaa, nu raabsaa, share share godhaa, namaa lafaan nu gahaan dhaamsa keenya. Hanga sagantaa itti aanu walitti deebinuu fi rahmanni rahmaan isinii wajjin haa turu jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Sagantaa itti aanu.